Gattaa maaluma ta'e gattaa nurraa gad. Waan inni dhaabu yoo kana wala. Sa dirqama sayidaa mee namnummaa. Khalas. Maal ta'e? Bayi deemen. Asiin bayi. Bayi. Kota inni jira. Kee Toofiqoo jalaatis. Kee achiin bayi jala. Bayi. Eh, bayi achi. Hey, bayi achi. Bayi achi. Hiiki duraan as dura baati. Mana keessi ulaan sitti nama cufee nama dhaaduu qabu tunni. Hiiki dura. Hiiki dura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Walitti deebinee jira daawwattoota keenya qaalibeen gaarii. Maali reefu akka dubbii haasoo hin dhufnetti Abdallaan nu laaqe. Abdallaan ni beektan akka isaa laaqamaadha. Osoo Toofiqoo finnee yaada isii gidduu irraa hin barin jidduu jiru hin barin Abdallaan dhufee nu laaqe mee guutuu akka fannis gaa guutuu akka mee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirru jirtu isin jecha salaamtaa teenya tola irraa kan nagaa gara ta'utti jirtan maratti isin harka. Saniif Abdallaan akkuma agartu kana jira obboleessa kiyyaatilleen nama tokko hiriyaadha. Girgiriin godhee yoo. Hiriyaadhaatilleen akkuma agartu kana jira. Mucaan sunis osoo qoonqoo hin nyaatin linaa wayii qoonqoo nyaate ganaman. Hin nyaanne sarara qoonqoon kan hin eebbifatu. Yaa ganama kan idee raata naaf inni hojii Idee nyaanne. raata nyaate nuun faxara hin nyaannu. Anaaf linaan wajjin nyaanne idee raata isin hundinuu Abdallaa biraa dhufne. Qoy ilmi namaa kun lambaadha moo maali? Hagizee gaazexees birraa ciqaanii dhiisa. Sii godhaadha. Egaa namni kun qoonqoo malee ni jiraataa hin jiraatumi. Kana osoo beeku Abdallaan jechuun mucaa kana bilaashii qoonqoodha naa aduu akkuma reefu taneettan isa akka isa naan isaa deemaa naa jechuu jira. Amma amma Abdallaan eessa dhaqe? Abdallaan amma kute haaree kun tanaa Yaada diddee ayyee. Yaada as dubbachuullee baanu suutaan dubbadha garuu booldarratti hin dubbadha. Namni hanga dhumaa ilaale as keessaa waan hubatu ni hubata. Atillee Ammoo dura kana irratti hin dubbadhu. Deem Toofiqoo san fidi qotume. Abdallumaaf Toofiqoo naa fidi mana kana. Abdallaan ni fida. Ee dura Toofiqoo fiddeeti Toofiqoo eega dhufe booda Toofiqoo dhugaa jirtu irraa bartee Abdallaas fiddee fuula isaa dura dhugaa ittiin himta amma dhugaa walitti himuun bareedu dura. Ka'ee deem Toofiqoo fidi qottu. Kilmaa dubbiitti liina. Wulii waa'ee Toofiqoo keessaatis harka fudhadhu. Fudhadhe harka barkeessa kalaas gama kiyyaan gallakkisa ilmoo namaa miskiina wanni ni mana keessa qixaaxuuf hin jirtu. Obboleessaan qabaasi ilmoodhaan dhiira qabaasi booda ilmoon tiyatunis akkanuma fuula namaa dheeyitee akkana taati jeetii jaate. Dhugaadha. Sanumaafuu an harkaas keessaa fudhadhe gallakkise ni beekta. An sila arraan tana isaaf yaaduu baadhe yaa'iin tunuu natti hin dhuftu yaadinsaan isaa yaadeetu yaa'ii tanaas na fide. Garuu an haqa dubbadheeti ilmi namaa na arrabsee maaliif harka keessa seenta naan je'ullee humaa rakkoon qabu. An gaarii yaadeetuma mana kana yoo na du'es bultiin tiyya ta karaa nagayaatiin baddu os yoo inni mana kana keessa du'es ni baddii jee yaadeeti. Kaniin kana hunda godheef sanumaafuu an harka keessaa fudhadhe as booda akka feetan godha. Eeywa amma wanni harka keessaa fudhu yoo ni beektaa? Roorroo asirratti deemu jirtu harka Abdallaan sababa Toofiqoo godhatee Dhugaadha. dhimma biraa si keessa ba'u jira. Osoo naas taa'u taraa meeqa reefu tana na bira si deemu. An namni kun hanga obsu qabaan hundi obboleetii obboleetii wajjin dhalannee namni obboleetii jechuun namni kan qabne hin jirtanii dhalaa jechuun haadha obboleettiidha jaartiidha. Garuu abbaan fedhee yoo ta'e jaartii illee tumuun numa jirti walaakin ammoo bakka namni jirutti fuula namaa duratti waan tumanii kabajaan dire san hundi naannuu fi Abdallaa gidduu baddii osoo naan as taa'u na biratti linaa dhiitee taraa meeqa jechuun asitti ol ka'ee narra tume. Isiin tunis obboleettii dhiiraati dhiiraa wajjin dhalatte anillee dhiira. Kan isitumu jiru kun dhiira. Haadha dhiiraati isiin tuni mucaa kana biratti fuula mucaa kana biratti tume. Saniif kabajaan qaqallattee jirti. Maaliif dhugaa namni kun kabajaan kuntaala abbaatu cabsa deebisa jedhanii amma kabajaan itti nyaata Abdallaa cabsa deebitee jirti. Kanaan boodatti Liinaan waa'ee Toofiqoo keessaa harkaa fudhattu. Maaliif yoo jettanii sababaa Toofiqootti Liinaan bulchiinsi faca'urra miidhaan isirra ga'urra tumamurra reebamurra mana keessatti akka fedhe godhu soogidaan tumuu harka walitti deemaan dhiitichaan tumuu kun hundi dhaabbachuu qabdi. Saniif kanaan boodatti Liinaan waan kana keessa dhibbaan dhibbatti harka fudhatti namni waan kana itti seenu anaa fi fannisii waan fedhe nuti dhiira akka feene ol goona. Linaan haati ilmoo bilaashitti ajiddummaa darramtii miti. Toofiqoonis dhugaa jirtu dhaabbannee rakkoo Toofiqoo fi Abdallaa gidduu jirtu laallee san booda gara waan itti aanu dabarra. Seeni tooma fannis seeni. Seeni yoo fannis. Haa? Abdallaa si Jirtani? maaltu ol deebiseti? Maaliif ol deebiti Abdallaa ammaa rakkoo biraa Manni kun mana kiyyaa Manni kun keeti Abdallaa duub buleessoo. Kalaas ka dachas mana kiyya irraa na daangessu barbaadda? Sin daangesine bara Manni kun mana kiyya. Namni kun hanga wal tasgabbeessuu qaba. Akkam? Tasgabboyitee ol deebitu dhugaa keetan waan takka sin Ambar waan biroon qabu maal taasisa dachas? Hayyee. Alliinuma fakkeenyaaf Toofiqoon irraa baaftee na arse malee isin haadha mana kiyyaatti waan biroodhaan qabu isin ammoo kiyyaan sun akkasitti wanta na godhee deebitee yamanii bitee faraan hojii waan gadi gadee isii garteemi isii isii hojii isiin dinalaa galakkisuu tun aarse waan inni biroon aarse. Fiti. Hayyee kun ammaan tan ni beektaa akka isitti waan takkaa jira laa. Abdallaa dhugaan dubbatan firummaan hin badduuti. Isiin tunillee waan dubbatteef isumaaf yaaddeeti malee wanni isiin hamtuu hojjetu hin jirtu Abdallaa. Dubbiin dheetu mataa dhukkubsiteeti. Mana kana keessatti yoo isiin ni waatee Abdallaa. Ala gataa sana itti naasoni. Yoo inni mana kana keessa waatee Abdallaati ni baata. Anatti naasoni yaa kenna amma atu mataa dhukkubsite. Mataa- Maqaddaa mucaa as kan himee mudachas mucaa nama. Warra ta'e. Anuu mataa dhukkubete dubbiin mataa dhukkubete. Amma ati kanaa booda Abdallaa akka wanni dhufte dhuftee miti wanni dhufte takka dhuma qabdi Abdallaa. Liinatti yaa'iin kun loo samaati Abdallaatiin kun obboleessa kiyya. Amballiin ammaana jalaa baaftaan jee malee waan biroo Bakka jetteeni jenneen. Abdallaa tumteeti ni gaafi kanaa booda maqaa siin kaasiyyaa. Liinaa waa'ee toofiqoo Hayyee keessatti. tamam tamam akkasitti hayyee. Eeywa waan takkaan ammaasitti tawaadaan agartu jira. Waadaa- Liinaa dhagee Waadaa takkaatu abbaa kiyyaaf waadaa seenee beeku si dhiisa. anaaf seenta boo Abbaa kiyyaaf seenee jedhu ummati abbaa kiyyaaf. Liinaan waa'ee toofiqoo keessaa achi boo qabdi agartee meetis toofiqoo liinaa wali toofiqoo irraa masulaa miti. Aboo afaan Oromoo. Mana kana keessa jirtaa mi? Liinaan nyaataa hin ka'iniif jeeni maayirra dhaabbatteeti hanqam takka fakkeenya ani si dhukkubsuu dadhabee nyaanni isii kan qoonqoon isaa kan nuti isii dhukkubsiti. Sanii jenne baramma. Ni jirtaa mi wali toofiqoo eeggadhu ayyee bakka akka nama Deema tokko. abbaa koo maqadaa kana fidi. Eeggadhu. Deema maqadaa kana fidi. Toofiqoo eeggadhu uleeti. Si eeggata malee liina waa'ee toofiqoo keessaa beechi uli. Fixadheen dhiisa waa'ee toofiqoo Eeywa. lafannis yaami immoo. Fannis fiduuf kute fannis. Fannis fannis. Fannisii dhufa amma Maal inshaalla. godhe deem jedhee na garagara na dhufee Ah. gamas na dhufe. Si dhufee miti? Na dhufee ayee maal godha asitti. Dhufa amma fannisiis. Deem jee ni marga. Ee Ana. isin seenaa. Boqot. Muhammad kiyyaa kan osoo nan galuu jitii duran tan. Kiyyaa kan osoo nan galuu. Waa'ee malee dubbadhu nan dubbisee dura. Ati badii toobii fidde moo afaan Oromoon beektu? Haafi tuqa. Yoo toofiqoo fide maal ta'uu qaba? Seesin miidhamina diree baranaa kun miidhamu kun isin qochoo jeeti isin ammallee roorroo irratti oofti jeesin. Miidhama maali bari miidhamtee mi? Idee malee taa'uu isaa faayidaan isii qabu bichaa lama naa Abdallah. Kalas. Anammoo biroo isin himu. Waan irraa feetu dubbanne ati hanga ammaa dubbate Hin dubbanne. waan kana irraa fedha waan akkanaa anaa. Numaan tumaanaa isaa dhagaa. Nan hin xumuree nu biratti. Nuu qabee bite sii qabee bite mi? Eeha. Ayi. Toofiqoon duuba bar ni fiddee cabaqaatiin oolaa golfaa kophaa geeffadhee maalii godhaa oolaa hin ta'u. Golfaa kophaa keessa namni qaxaafu hin Yaa Adam. Tumaan irratti yaa dhaabbantu amma ni beektani. Abdallaa kun ganaa ijaan hin gartu Abdallaa hin kabajan hin kabajan. Namni kun bara kabajaaf ta'a malee dhiiraa bara hulaas cabsee kabajee ba'a. Golfaa haali itti cufuu miti maaliif adiidhaan itti hin cufne bara hulaa mukaati. Ati akkana ta'e Muhammad amma kiyyaan kun ni gaa waan takkaan seema. Gurbaan kun gartee addaa biroo ta'e fudhadhu jecha kanina. Waan jechuun gurbaa kun yaani ibsa ture. Muhammad ijji ijji dura dhufee tunu mantaa'uu akkasitti akka namni godhee hayna duraa kaasee Hin taa'u miti mana keeti bakki inni jirtu ammallee takka. Gamas ta'a malee asuma taa'u akkam na bira. Echiti atuu gisee dhooysa. Ay nama dhiira keetiiti taa'e. Dhiira. Dhiira keetiiti taa'e Abdallaa. Aboo hayna irraa Bakka ofee. biraatiin na fidanii mana kanaan jira. Awwa nama taa'an Bakka biraatiin Taa'e. Awwa akkanumatti argi awwa. Afaan natti hin barin gaafiyya. Siidaan isii badeera. Siidaan isii barin. Afaan hin barin. Jechaatiin nu dhorkeefi. Gattaa yaa Abdallaa taa'e. Maamila jaluma qabdaa fi gina galakisi beek. Gattaa'e. Awwa Eessatti gatta? Gattaa'e bootis. Taa'ee Isa danda'e isa danda'e Abdallaa naa miti. taa'e Abdallaa anumatti Woo gattaa'e. malee. Anumatti malee ilmoo namaa dhiisa. Gattaa'e. Maaluma ta'e gattaa'e nurraa gatta. Oon inni dhaabu yoo kana wala. Sadii qaba sayidaa mee namnummaa. Ay kabaja. If kabaji maali? Kanaaf Anuma tufatin. Dhuma hin argitu Abdallaa. Dhuma kun sirbachiisu. hayyee kana as kiyyaa kana irraa baasa hayyee mana kana jecha waan birooti miti. Golfaan sun keenyuti. Kurfaan sun kasaati. Isaan maal itti taasisan? Isaan Baasaa gaara. akkanaa dhaabi galaa lama. Waliif hin galu. Hidhuu jirta akka fedhe godhaa. Irraa baasaa deemti Mahammad. Eh. Dhiisi. Anaa beeksisa. Ala gadi hin baaftu baay'ee. Ala gadi hin baaftu ziiguma ala gadi. Ala kana Abdallaa. Ee. Namuu dhiira kakatiiti garuu namni akka kiyya nyaatee dhugaa beeka. Tamaam. Hajii ala kana Arra booda yoo inni mana kana Hajii Mahammad ala kana gadi hin baaftu kalaas. Oo ulee tumamaa turre uleellee sudaan. Achi deemu maal gadi. Ulee tumamaa. Wallaahi isin hundaa isinii faffalate malee tokko gadi hin baaftan eeyyee. Ogummaa Isin biraa. baaf deemtanii hin jeen. Gabbaaf nan jenne Abdallaa malee. Isin guutuun dhukkuba hiriirtanii tuma isuma loltanii. Gabbaaf nan jenne boofaan guuttadheetiin jechuu jiran. Eessa Mee gabbaa? arra booda mana kanatti haa mul'atu hanganu. Naaf fidee duraanis. Walaa wannan kira gonkumaa nu mandana. Akkasii Abdallaa akkasii Eh? Duraanuu toofiqoon nu keessaa mana kana taa'u jira miti. Eh. Arraan booda yoo toofiqoon mana kana keessa taa'e awwadalaan reetaa siin dhala dhummaa. Hayyee kanaas wallaalla. Wallaallaa miti wallaalla. Akkasii hayyee. Akkasii. Gabbaaf kana. Kabajaa isaa dhabee. Kabajaa kabajaa jiru kana sitti agarsiisan. Hayyee Kilmaa gabbaaf dubbii. kana. Hayyee Yoo nan arra toofiqoo asii gabbaasu baadhe Abdallaa. Ani wada laarreeti. Kunoo laaf qulfii sitta mana kana keessatti ta'e isaa jebata. Anaattaa badalee isaa deema. Bar qulfii isaa kunuuti qulfii Yaa kunuuti boonaa ta'e. isiniin jedhe. Sitta hayyee. Dhiisa. Hayyee sitta mana kana keessa hayyee. Badalee isaatiin ta'an jettella. Sitta hayyee bara. Tamaam iyyee. Ulee ta'an digattee wallaa kanatti mataa itti facaasa. Usi gattee. Haa Toofiqoo. Haa Abdallaa yaa jennu nuti waliin mataa naaf si kabajnaa dhaa'e. Booliyaa jala kabajni egaa dhalaa jala jala jala. Deem. Kaydee mana biyyaa kaydee. Hin ba'u. Bootillee wallaa mataa naaf si facaasa. Wallaahi hin ba'u. Kasama billahi. Nam tokko hin ba'u. Muhammad harkanatti harkanatti deemtee gartee wallaa ilaalaan siime ammaa. Hajee gattee. Namni kun nama dilee gurguddaa nama sadi kaati gartu kana Aboo irraa- yaa Abdallaa. Irraan dalaguu ati usa baan gadi usa baan gadi. Yalla Abdallaa achi deemta karaa Wallahi biratti dhoytu. Aboo achi deem gadi. Haa taa'e. Abdallaa taa'e. Boor qabanaas gamsa. Muhammad muka kan fuutu wallahi deem aboo Waan mujibaa eeggadha. hajee Barrugumaan nama dhaan hin hajee maama gadi wallahi gadi kabajan. Waan inni si godhe bichaa Sinda aboo sinda wallahi kabajan Aboo jechuudha. mucaa eeggadhu. Karas warra keenya waan gadi gadi maama. Saattalaatiin kummeen isa kana waan raawwatu madda. Amma waan birooti miti kun irraa beedes. Kabajan asii jira waan irraa beedes. Kuluu bara niin ba'a. Hajee na rabe Muhammad kabajan asii jira mi. Ati obboleessa jetti si beekaa bayyee kun Kana irraa. kabajuu didee sunna dubbisi malee sitti hin dubbadhu sira bara. Hajee bee khalaas mirraa bee. Garuu tokko kun alaabonni mana kana hin taa'u anaaf baanta tana jira gara. Hajee hin taa'uti. Ulee ittiin sodaannu. Hajee hin taa'uti kun irraa bee khalaas. Rasaasaa waan sodaachuu deemne. Mana kiyyaa koo deemga mana hojjetti sanadha. Gartee kun hin deema. Sababa manni kee kun Abdallaa adiin kun nurra maali boo gattaa? Isin kun lameen hin deema. Ee qonna fi deem. Hajee kai baaba naas. Deema. Deemu nyaata fudhu. Deem qonna ulaa mukaa ta'e booda qonna. Deem qonna fi deem. Cabsitee baata hayyee gaafa. Ulaa mukaa ta'e. Deem. Taa'e kottu Muhammad. Mukaa ta'e. Dhiisa ta'e kottu akkana fedha. Ulaa mukaa qonna qonna. Deema. Dhagee boo an dhugaan isinii maqaan abbootii jirti. Ati illee dhuftee mi? Duraan mucaa kana si bitee miti. Diinaa waan takka harka isaan qabdu. Dhugaa jirtu agartee miti An jaan? harka keessaa fudhadhe Fudhadhu. an nagee jiraadha. Deem ulii ati. Khalaas, Nu wal faama wanti olii. inni qaba, Ilmaa dubbii. Boo akka dhiiraatti waan takka na dhageeffadha. Amma ulaan cufuun isaa bar waan godhe. Ulaa haa cufuu miti akka fedhaa godhu. Obboleessa namni fedhu xaaqaan utaalee ba'a. Manni kun darajaa lammaffaadha namni dhugu ta'a. San gabaabdumatti ani amma dhagee waan takka isin hima. Toofiqoo atis yoo Abdallaa maallaqa naa kafali waan haakamaan dhaqe yoo jeesi namni haakama geessee naa waan Hin jenne. waan Abdallaa bees naa beekama waan Abdallaa bee naa beeka namni dhaame tokko haree naaf fuula qabaame san guutuu Toofiqoo irraa ni fuudhan. Dhugaa akka dhugaatti Hin fuunu. dhagee naa sima. Maaliif laa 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 bakka sana siin qaba. Hin fuunu. Seeraan gaafate. Seeraan hin gaafanne. Seera jechuun seera bichaa bakka mana hidhaa nama geessu. Seeraan hin gaafanne. Seeraan hin gaafanne. Seeraa jirame Eh. tartiiba dubbii Eh. akkaataa itti gaafii nama gaafatan. Yaa. Akkaataa itti nama waan balleesse irraa fuudhan. Eh. Karaa saniin nu dhufe. Hin dhufne. Humna isaanii deemu jiraa mire. Naan deemee manaa hin Humna isaanii naa bitama waan gadi. Ilmaa dubbii. Kanaan booda Toofiqoon mana kana hin taa'u hin taa'u. Hararraa eegalee Toofiqoon ni deemaa miti ni deema. Dhageessiyoo asiin baanu kunoo maskoota kanaan baanu. Asiin baane. Asiin baanee ana. Dhageessanii hoo? Obboleessa dhiira. Kilmaa dubbii Dhiira dhala tulaa Benes. Mee? Kunoo? Benes. Namni asiin utaala obboleessa meetira kun. Oi, hiiki dura. Khalas. Maal ta'u? Bahi deemet. Asiin bahi. Bahi. Apa achi bahu. Achuma irratti xumure qabdi. Kota ini jira. Kee Toofiqoo ilaatis. Kee Beechi. Hiiki dura anas dura baati. Mana keessi ulaan sitti hojii loon horaa dhuu qabu tunni. Hiiki dura.